Hi hordoftoota YouTube channel kiyya akkam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa kooti har'a anaaf kakuun ufne jirra jechuudha nu simadha kakuun usini uftee jirti simadhaan jechuudha kakuun guyyaa jalqabaatii fi simbaanaa wal barti garuu viidiyoo keessa seenaa turte yeroo baay'ee viidiyoo garaagaraa keessa seenaa turte garuu har'a kakun har'a bakka kuna haisiniin jechaarti akkasumatti bal'isaarti innaa namoonni baay'een keessanii haadhummaan akka miree haadha ta'uun kun akkamitti namatti tolaasi moo maalidha akkamitti ilaalta haadha ta'uu jettanii baay'een keessa na gaafachaa turtanii haadha ta'uu jechuun basma akkam jedhee isinii ibsuga haadha yeroo jedhamu haadha ta'uu wanta baay'ee nama gammachiisu tokkodha wantoota biyya lafaarraa nama gammachiisu jedhamanii yaadaman keessaa inni hangafaaf ni tokkoffaan akka ani aga ammaa jiraadhe argetti haadha ta'uu baay'ee na gammachiiseera jechuudha. Nama umurii kana keessatti hamman jiraadhe umurii kanarra gahe keessatti wanti nama gammachiisanis wanti nama gaddisiisanis baay'een jiru. Wanta kanatti baay'ee gammadeera yerootti jedhamu jira gudoo yeroon kun baay'ee gammachuu ture bara kana keessa baay'ee gammadeen ture yerootti jedhamu jijjira garuu isaan keessa haadha ta'uu jechuun naqa ibsaan qabachuudha gammachuu baay'ee of keessaa qaba wanta baay'ee sammuu keessi haaressa jechuudha waan baay'ee sitti dagatte jechuudha. Waan tokko sitti dhaga'amu jechuudha erga haadha taate erga mucaa deesseeti wanta baay'eetu namatti tola jechuudha nama gammachiisa jechuudha bakka haadha ta'uu kee qofaadhaafu gammachuu tokkodha mucaa qabaachuun kees gammachuu kan biraati jechuudha deessee mucaa kee of harkatti ilaaltee mucaa kee bakka ishees keessaa baate kana yeroo hoosistu yeroo faana dubbattu kan kee kan ofii kee itti dhamaatetti dadhabdee deesse kana akka gammachuu addaa namaa kennite jechuudha. Kanaaf haadha ta'uu jechuun baay'ee tokko nama gammachiisa an akka kootti jechuudha. Yeroo baay'ee namni haadha ta'uun akka midharee erga haadha taate yoo jijjiirama maaltu sirratti argame si jijjiirama maaltu mul'ate maaltu jijjiirame jedheentu nama gaafata jechuudha. Anis anaafillee gaafin akkasii naa dhiyeesseera. Mana dhaabuun akka miree jedhamee gaafatameera. Daa'ima erga deessee haadha erga taatee jijjiirama maaltu jira jedhanii na gaafataniiru. Jijjiirama baay'eetu jira. Bakka jijjiiramoota hedduutu jira jechuudha. Erga daa'iman godhadhee jechuudha. Kanaan dura wanta baay'een yoo si gaddisiise nama gaddisiise yoo ta'e mana keessatti erga haadha taate baay'ee sin gaddisiisu jechuudha. Maaliif hin dagatta yeroo sana irraanfatta jechuudha. Wanta si aarsu wayillee yoo si aarse bakka daa'ima kee bira yeroo geessu yeroo ishee wajjin dubbattu yeroo harma hoosistu hin dagatta waan akkasiiti bakka satisfaakshinii namaa kenna jechuudha. Haadha ta'uu baay'ee nama gammachiisa nama boqochiisa haadha ta'uu jechuudha. Kanaaf ani hiika haadha ta'uu akka hiikee baay'ee gammachuu baay'ee daraan nama akka ni gammachiisuun ilaale jechuudha. Haadha ta'uun kan biraa erga haadha taatee maaltu jijjiirame warra jettanii na gaafataniifis immoo wantoonni baay'een jijjiiramaniiru jechuudha. Mana keessatti haadha ergii ta'ee jechuudha. Duraan ani jechuudha anis ta'ee abbaan kakuu jiraan jechuudha ofiif kan yaannu jechuudha ofiif yaanna ofii keenyaaf jechuudha dura amma garuu anis ta'e inni kakuudhaaf kan yaannu jechuudha waan hundumaayyuu kakuudhaaf kan inni yaannu bakka kun jijjiirama tokko jechuudha ofii yaaduu dhiisneetu mucaa keenyaaf ture kan inni yaadaa jiru jechuudha ammallee jechuudha. Sagara fuulduraa isheen taatu sagara fuulduraa akkamittiin akka guddattee barattu kana jechuudha.
silaas guddachuun shiin oolu barachuun shiin oolu nama guddaa ta'uun shiin waan hin oolle waan ta'eef andarlaayinii waan ta'eef namni immoo mul'ata fagoo qabaata waan ta'eef ammumarraa kaasnee nuni waa'ee keenya yaaduu dhiisne waa'ee mucaa keenya yaadaa jira. Kun jijjiirama tokkodha jechuudha. Na jiraan illee jechuudha. Durarra amma serious yeroon isiniin jedhu waa'ee mana isaatiif jechuudha. Baay'ee serious ta'ee jira jechuudha. Mana isaa hordofuudhaanii manni koo maaltu hir'ate maaltu barbaachisaa kaakuudhaaf illee maaltu barbaachisaa maaltu hir'ate jedhee gaafachuudhaanii amma inni baay'ee serious ta'ee jira jechuudha. Kana jechuun jijjiirama kan biraa jechuudha. Ofirra mucaa caalsifachuu kun jijjiirama jechuudha. Inna kan biraa mana isaatiif serious ta'ee isiniin jedha. Kan biraa durallee anaafinni yoo walitti buunellee baqa namni yeroo hundumaa haasaan oolu yeroo hundumaa kolfaan oolu yeroo ittiin walitti buu jira yaada tokko kaasee wal dhabdee yaada ni jiraata. Sumaaniyyuu amma yaada sana hiikanitti amma walii galanitti wal cufuusa jedhaman ni jedhamu sun jira jechuudha. Amma garuu jechuudha haala kanaan erga kakuun alattee jechuudha. Wanti kamillee wanti nama walitti buusu yaanni walii galuu didu kamillee tun gidduutti uumame wal jalaa callisuu hin dandeenyu jechuudha. Sababa eenyutti sababa kakuutti jechuudha. Innis yoo aaree jiraate callisuu hin danda'u nafaana haasaa. Innis yoo aaree jiraate callisuu hin danda'u isa faana haasaa. Duraan garuu aarran walitti aarran dubbatu innis anis hin dubbatu callisnee bullachuudha. Dur keessattuu inni yoo aaree ana dhallee aaree kee daqiiqa muraasa booda kan dhiisee haasa'uu barbaadu malee inni takka aarran irra bula baqa. Har'a yoo aaree mugula. Aaree bula bor garuu irraa gala. An garuu hamma sana gahuu hin danda'u amala koo keessatti jechuudha. Amma yoon aare daqiiqa muraasa aaree dudubbadhee isaa booda nan dhiiseen akka duraanii akka normaalii isa duraatti haasa'uu hin barbaada jechuudha. Ana amala kooti. Inni garuu yoo aare waan dhuma cufee bula. Borii irraa gala jechuudha. Bor nagaa ta'a. Amma garuu jijjiiramanni lammataa jechuudha. Amma wanti barbaade badeeyyuu wanti barbaade isa gaddisiise isa aarseeyyuu caliin jedhu baqa. Nafaana haasaa hin dubbatu. Kunis jijjiirama kan biraati jechuudha. Kanaafuu karaa bira daa'ima argachuun haadha ta'uun abbaa ta'uun nama sirreessaas obsa namaa kennas jedhee yaadachuudha. Namoonni baay'een yoo hin jarjarullee ta'e waan tokko gochuudhaaf aaruudhaaf gadduudhaaf hin jarjaru yoo ta'e yeroo baay'ee jechuudha. Yeroo daa'ima qabaatan daa'ima isaaniitiif jedhanii of qusatu baqa. Mucaan koo maal taati mucaan koo maal ta'a jedhaniitu of qusatu. Kanaaf daa'ima yeroo argatanii wanta baay'ee jijjiirama jechuudha. Namni daa'ima argate haaluma sanaan itti fufu akkuma duraaniitti itti fufu. Amalli isaanii jijjiirama wanta baay'eetu jijjiirama jechuudha. Mana keessa wanta baay'ee jijjiirama siniin jedha. Jijjiirama baay'ee nurratti fiddeetti kakuun ergi dhalattee tokko obsa nuu kennite lamata akka nuni walitti gaddinee hin bullee fi gidduu teessee araara buusti yeroo hundumaa. Inni kan biraa immoo ofii keenya dhiisnee waa'ee keenya dhiisnee akka nun isheedhaan yaannu nu taasiseera jechuudha. Jijjiiramoota kanatu jira. Siniin jedha haadha ta'uun wanta baay'ee namatti toludha. Baay'ee wanta baay'ee namatti tolu wanta baay'ee nama gammachiisu siniin jedha. Sinillee haadha taatanii akka gammaddan abdiin qaba. Ciao ciao.